Hayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma bakka nuti jirru Beeta Mangist jedhama. Beeta Mangist jedhamu dirreen akka waan waraanaan marfamte akka waan jechuudhaan qiyaamaan bu'aa jirutti qoradhee hamtuudha jenne wanti hamaan tokko hin jiru dirree. Dirree kan jiru jaalala. Laam. Jaalala tokkummaan. By the way, hangan angaleessa galutti rakkoon adda addaa ture. Rakkoo maalii? Rakkoodhuma ijoollee keenya keessa. Waan diigamu diigne, waan ijaaramu ijaarree, waan buufamu buufne, namoota ijaarree aangoorra keenya keenye abbaan imaanaa Finfinnee pirezidaant Maammee masaraa mootummaa fuulduree taa'ee wanta isinitti himu torbee tokko. Bakkan amma dhaabadhee jiru kun bakka saatanaawu waannaan itti ijaaramtee uummata keenya miidhaa turte. Kana booda kun dirree irratti manaama. Manaaman siin jedhe yaa Oromoo. Naa amani. Galatoomaa. Bakka fardaa kana yaadanno. Dhaabi. Okay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amma yaa'u ganda garaadaa jirra. Ganda garaadaa jechuun sabboontonni Oromoo ciccimaan sabboontonni ciccimoon jechuudhaan safara Oromoodhuma dirree kana keessa jiran kan kabachiisanii of jala qabanii namoota hedduu argadheera. Waan hedduu ijaarreerra, waan hedduu ilaalleerra. Manan ambolee mana haadha Amiir Shoo achitti na simatanii haala ajaa'ibuun wanta fedhu wanta barbaadu naa dhufe achitti marii goone waan jiru ammas waliin haa daawwannu galatoomaa.